Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota fi hordoftoota Oromiyaa Freedom Media dambalii gunguma uummataa irraa sagantaa waaree ilaalaa kenna qabannee dhiyaannee jirra. Sagantaa waaree ilaalaa kennan keessummaa kabajaa tokko qabannee dhiyaannee jira. Keessummaa kabajaa kenna kanaa waliin isin barsiifne. Keessummaan kennallee barsiisaa Sultaan Sheekh Qaasim Gannaa dubbi himaa Kafaa'oo as studio Oromiyaa Freedom Media guddicha magaalaa Siyaatilitti argamutti yaamicha taasifnee fi jirra. Kanaaf haga dhuma sagantaa kennaan ofaana tura isin jenna daawwattoota kenna. Barsiisaa baga yaamicha Oromiyaa Freedom Mediaan isin taasise kabajanii gara studio OFM dhuftan isin jenna. Isinilleen warri Oromiyaa Freedom Media baga naaf feertanii baga carraa kanallee akka hawaasatti dubbachuu danda'u naaf kennitan jedha. Galatooma. Galatooma isinis nama yeroo jalqabaate fi Oromiyaa irraa dhufee studio kennatti gaaffii deebii taasise keessaa nama tokko seenaa fillee isinii kennachuu akka miidiyaa kennatitti. Kanaaf mee amma gara gaaffii deebii kennatitti ceenaa. Barsiisaa Sultaan Qaasim Sheekh Qaasim eenyuun eessatti dhalatanii eessatti guddatan? Ani kan dhaladhe magaalaa xiqqoo Abboomsa jedhamtutti godina Arsii Oromiyaa keessatti godina Arsii Koonyaa Arbaa Guuguu jedhamtu aanaa Martiiti. Ani hawaasa diversity qabu keessatti dhaladhee guddadhee irra caalaa garuu namoota baadiyyaa keessatti guddate jechuun danda'ama. Maaliif magaalaan xiqqoonan keessatti guddadheetiin jedhee magaalaa guddoo sadarkaa guddoo irra jirtuu miti. Ani ilma qonnaan bulaati jechuun nan danda'a. Bu'uuri kiyya akkasitti ibsamuu ni danda'a. Galatoomi barsiisa. Mee sirriidha ilma qotee bulaatii baadiyyaa keessa dhalattanii guddattanii sadarkaan barnoota keessanii maalime yoo keessa baatanii daawwattoota kennaleen of barsiiftan? Egaa bu'uuri kiyya sanis ta'u barumsaa gataatee carraan adda addaa uumamuudhaan baradheetiin jira. Magaaluma Abboomsaa keessatti sadarkaa tokkoffaatis sadarkaa lammaffaatis hanga kutaa 12 achumattiin baradhee BA kiyya LLB University Finfinneetti baradhee seeraan achittillee qabxii olaanaa waan galmeessiseef sadarkaa Universitytitti lecturerummaadhaan implementii argadhee University Haramaayaatti waggaa dheeraadhaaf tajaajilaatiin ture. Yeroo ammaa kana sadarkaa barnootaa Masters of Law in Federalism specialized godheetiin jira. Ammatti immoo PhD kiyya Constitutional Law irratti University Finfinneetti hordofaatiin jira jechuudha. Egaa maatii horattaniirtu? Maatii horadheetiin jira. Haadha nan qaba. Warra maatii bulchu jechuudha. Maashaallah. Namni gartee biyya bulchuuf deemu jalqaba bulchiinsa maatirraa eegala. Mee amma gara gaaffii keenya bal'innaatitti yoo seennu kanaan dura dhaaba Odaa jedhamu qabdanii. Dhaabni keessa sun amma sadarkaa maalirra jirallee eessa jirallee? Dhaabni Odaa jalqaba irratti gaa dhaaba dargaggootaan ijaarame. Dhaaba bu'uurri isaa siyaasni biyyattii tanaa siyaasni specifically Oromiyaadha. Dargaggootaan diigamuu qaba. Dargaggoonni carraa biyyattii tanaa of dureetiif bu'uura. Harki 70 uummanni biyya keenyaa dargaggoota. So dargaggoonni siyaasaa keessatti hirmaannaa gahaa qabaachuu qabanii hanga amma jirutti dargaggoonni hirmaannaan isaanii xinnaadha. Humnoonni siyaasaatis gara adda addaatiin dargaggootatti fayyadamanii dargaggoota garuu gara aangootti fiduu fi murteeffannaa mirga isaanii dhimma biyyaa irratti jiruuf jireenya isaanii waan irratti dhiibbaa godha waan affect godha irratti hireen isaan murteessuudhaaf qaban xinnaadha. So wanni kun jijjiiramuu danda'uudha qaba kan jedhu qabanneetiin kaanee qeerroo humneessuudhaan gara aangoo siyaasaatti dhufuu qabu kan jedhu qabanneetiin deemaa turre. So
So akkuma sanitti irra caalaan miseensonni keenya dargaggoota fi barsiisota hojjettoota mootummaa qaama hawaasaa bal'aa of keessatti qabannee hooggansi dargaggootaa bal'inaan akka fuulduratti dhufu gochuuf sochiirra turre. Adeemsa keessa sadarkaa reejistar taanee hawaasa keessatti socho'uu fi filannoo bara 2020 gaggeeffamuuf karoorfameetiin jedhetti hirmaachuudhaaf yeroo sochiitti jirru. Haalli siyaasa biyyattii sadarkaa adda addaatitti rakkoo godhachuudhaan nutis adeemsa sochii keenyaa haalli itti uggurameetiin ture. Keessattuu adeemsa sochii keenyaa warri sodaa irraa qabu gama boordii filannootis haa ta'u gara adda addaatiin dhiibbaa gochuudhaan laayisensiin keenya akka haqamu godhanii ture. Murtiin taanee dabarsanii murtii sanis falmannee abdii muranneetiin manatti hin galle falmannee boordii filannoo biyyaalessaa mana murtiitiitti himannaa saniin irra aannee laayisensiin keenya nu mirkanaa'ee akka dhaabatitti socho'aatiin hin turre. Boodarra gaafiin ummataatis jabaachaa dhufee maaliif jaarmaalee jiran wajjin yaadan ka siyaasaa isin geggeessan ideoloojii isin geggeessan wajjin ka walitti dhiyaataniin maaliif tokko taataniitiin maaliif cimtaniitiin hawaasaa fi sagalee isaa qoqqoodurra maaliif walitti dabalantaniitiin hin hojjannee kan jedhu gaafiin bal'inaan hawaasarraa dhiyaachaatiin dhufee ture. Lammaffaa immoo nuti jaarmaa addatti dhaabneetiin jaarmaa san kaayoo godhannee osoo hin ta'iin jaarmeen meeshaa qabsoon ittiin geggeeffamu waan ta'eef qeeqni jaarmaalee duraan irratti kaasaatiin turre hirmaannaa dargaggootaa internal diversity eeggachuu siyaasa isaanii ammayyeessaniitiin gaafii uummataa yeroo yeroon guddachaatiin dhufu kana sadarkaa deebisuu danda'utti uf ijaaranii keessoo isaanii cimsanii bahuu keessatti jijjiirama guddaa KFO'n godheetiin ture. Keessattuu kora 2022 kan lakkoofsa Awuroopaatiitti godheen jaarmeen kun bal'ateetiin Oromoo hundaaf gaaddisa ta'uu qabaa kan jedhu gama saniingaa Oromoo bal'aa godinaalee adda addaa keessa jiru bu'uuraalee eenyummaa cultural diversity isa keessa jiru kan hammate ammaas dargaggootaa fi buuleeyyii usan walitti qabatee akka humna siyaasaa tokkotti sochoosuu sadarkaa danda'utti riifoormii gadi fageenyaa geggeessuudhaaf qophii akka qaban waan hubanneef adda deemaniitiin humna muraasa qabataniitiin deemuun adda isaa bu'aa hin qabu. So yoo warra kan wajjin waliin makannee akka jaarmaatti waliin socho'uu dandeenye bu'aan keenya daran guddachuu danda'a kan jedhu gaafii ummataatis deebisaa kennuufis bu'aa qabeessummaa immoo waloodhaan hojjechuudha waan itti amanneef KFO'tti ofiishaalii 2022 kora sabaa lammaffaa isaan gaggeeffaman irratti waliin makannee akka qaama KFO taaniitiin itti fufneetiin jirra. Yeroo ammaa kana hooggansa KFO keessallee sadarkaa saniin makamuu dandeenye. Kanarraa kaatanii KFO dhuftan jechuudha. Waan baay'ee gaariidha. Waan hawaasni kennallee sirrii namni KFO keessatti humna haarawaa bifa haarawaa dargaggeessa keessattuu nama akka keessan sadarkaa barnootaatiin wal siqe kana itti dabaluun isaanii gaariidha. Mee isin yeroo ammaa kana dhaaba karaa nagaatiin qabsaa'u qabatama amma haala lafarra jiru yoo laallu hagam nu milkeessa jettanii yaaddan isin akka KFO'titti? Egaa dhaabni siyaasaa biyya keessatti hundaa'eetiin socho'u jalqaba irratti haa heera biyyattii seera biyyattii kabajeetiin siyaasaa kiyya gaggeeffadha jedheetiin kan qabsaa'udha. KFO'nis akka jaarmaa siyaasaa seera qabeessan socho'utti karaan qabsoo inni filateetiin biyya ummataas yaada isaa galma geessuu danda'a jedheetiin yaadu qabsoo karaa nagaa non violence political struggle kan jedhamu. Qabsoon karaa nagaa adeemsa qabsoo ittiin gaggeessan keessaa tooftaalee qabsoon itti gaggeeffamu keessaa tokkodha. It's not the only one.
Garuu nuti biyya keessatti socho'uudhaaf violence renounce gochuun dirqama waan ta'eef jalqaba irratti sani. Lammaffaa immoo akka humna siyaasatitti akka jaarmaa siyaasatitti ummanni keenya bal'aadha, ummanni keenya humna guddaa qaba. Hawaasa keenya akka barbaachisutti organize goonee cimsineetiin yoo sochoosuu dandeenyu taate karaa qabsoo karaa nagaatiin galma gahuu ni dandeenya kan jedhu amantii qabna akka ilaalcha keenyatitti. Kanas waan yaadan qofaan ibsamu osoo hin ta'in qabatamaan bara 2018 akka lakkoofsa Awurooppaatitti qabsoo irra caalaa qeerroon Oromoo geggeesseen irra caalaa ummanni Oromoo bal'inaan irratti hirmaateetiin socho'aatiin tureen mootummaa abbaa irree akka malee ummata rakkisaatiin ture ofirraa jigsuun danda'ameetiin ture successfully ummanni popular movement kaasuudhaan qabsoo karaa nagaatiin mootummaa jijjiiruu danda'eera. So in recent historical memory qabsoon karaa nagaa successful akka ta'uu danda'u haala barbaachisuun organized eetiin yookaan hoogganamu taate galma gahuu akka danda'u kan itti argineedha. Hanqinoonni of course yeroo san mul'atan jiraatanis qabsoon karaa nagaa mootummaa ummanni hin barbaanne bakka irraa kaasuu ni danda'a akka jedhu agarsiiseera. Biyyoota adda addaatis biyya Myanmariitis biyya adda addaatis qabatama yoo recent jiru yoo laaltu qabsoon karaa nagaa haala koostii isaa or baasii wareegamasi kaffalchiisu hir'isuudhaan yeroo gabaabaa keessatti galma gahuu ni danda'a akka jedhutu jira. Garuu rakkoolee biyya keessa jiran wajjin yoo laaltu qabsoon amma gaggeessaatiin hin jirru aarsan nu kaffalchiisu haalli immoo waltajjiin siyaasaa biyyattii sanaa akka malee dhibbatuudhaan dhiibbaan hawaasa irratti dhiibbaan jaarmaalee morkattoota irra geeffamaatiin hin jiru qabsoo kana akka barbaannutti finiinsuu irratti rakkoo guddaan akka nu qunname just ni beekama. Haala adda addaatiinis kana ibsachaa uummanni keenyallee akka nu hubatu gochaa itti jira jechaadha. Abdii murannee irraa nafu. Galatoomi barsiisa daawwattoota keenya sagantaa waara ilaalaa keenya ka dubbii himaa KFO Sultaan Sheek Qaasim waliin jirutti mufufaa jirra. Haga dhuma sagantaa keenya nu faana turaa isiniin jenna. Egaa barsiisa isin dhaaba karaa nagaatiin qabsaa'u dhaaba karaa nagaatiin qabsaa'u tatanii tokkoffaa as keessatti gaafii lama isin gaafadha. Dhaabbilee Oromoo ka karaa nagaatiin qabsaa wajjin hagam walitti dhufeenya qabdanii jiru yoo jiraatan dhaabbileen Oromoo isin malee KFO malee yeroo ammaa kana ka karaa nagaatiin galmaahee seerri biyya sanii ajajuuf isin malee jira yoo jiraate hagam walitti dhufeenya qabdan. Ka biraa KFO'n karaa nagaatiin qabsaa jira. Sadarkaa biyyoolessaatitti illee Oromoo bakka bu'ee sadarkaa biyyoolessaatitti illee dhaabbilee biroo wajjin akka kanaan dura beenutti madaraka fa'ooliin ture. Yeroo ammaa kana sadarkaa Oromootitti akka dhaabbilee Oromoo keessatti walitti dhufeenyi dhaabbilee Oromoo wajjin qabdan jira. Kaani sadarkaa biyyoolessaatitti dhaabni gosa biraa bakka bu'ee isin wajjin walitti dhiyeenya qabu jira. Gaafii gaariidha. Maaliif biyya keenya keessatti jaarmaaleen siyaasaa adda deeman keessattuu warri morkattoota ta'aniitiin socho'an wanti galma gahuu dadhabaniif wanti sochiin siyaasaa isaan godhan galma gahuu dadhabuu fi harcaatii isaanirra mul'ateen gamtaa tolfataniitiin akka barbaachisutti hawaasa ofii ijaaraniitiin qabsootti bobbaasuu waan dadhabneef. Kana keessaa bahuudhaaf tooftaan KFO'n fayyadamu jaarmaalee Oromoo yaada bu'uuraa dhimma gaafilee saba Oromooti irratti walii galuu danda'an sanbira dabreetiin sadarkaa biyyoolessaatittis jaarmaalee yaada sirna federaalizimii sabdaneessaa KFO'n akka ijootitti fudhateetiin deemu waliin deemuu danda'an saboota akka saba Oromootitti strategic alliance waliin uumuu dandeenyu wajjin adda baafanne
haalli itti sochoonu ni jira. So sadarkaa Oromoo fi humnoota siyaasaa Oromoo wajjin wal qabatee akkuma beekamu ABO wajjin adda bilisummaa Oromoo seeran biyya keessatti galmaa'eetiin socho'aatiin jiru ni jira. Isa wajjin erga biyya alaatirraa galanii karaa nagaatiin qabsoofnee mirga Oromoo kabachiisuu dandeenya jedhanii isaanilleen violence renounce godhaniitiin gara biyyaa deebi'anii sochii kenna bal'inaan itti fufneetiin jirra. Akkuma seenaa keessatti illee ibsame ABO wajjin waggoota 20 wahiif haalli itti understand wal goonee wal hubanneetiin itti deemnu ni jira. Wanni kun daran illee itti fufee jabaatee ni deema kan jedhu amantaa qabna. Akka biyyaatitti sabni Oromoo bal'aa ta'us jaarmiyaaleen Oromoodhaa adda biyya bulchuudhaaf gaafiin itti ka'uu ni danda'a. Sababaa saniif jaarmiyaalee saboota biraa akka yaadatitti akka yaada siyaasatitti waliin socho'uu dandeenyu waliin gamtaa uummanni haalli itti socho'u ni jira. Dhugaa akkuma kaaftee madraka wajjin socho'aatiin turree ammallee madrak akka jaarmiyaa siyaasaa gamtaa paartiilee irraa uumameedha. Kaafaawwan achi keessatti illee ammallee miseensa madrakis sochii hagataatiin ni qaba. Lammaffaa immoo haala haaraa ta'een yeroo ammaa kana caucus of opposition parties kan jedhu gamtaa paartiilee morkattoota kan jedhamu bu'uurri isaa rakkoo national dialogue wajjin wal qabateetiin jiru irraa kan ka'e yeroo ammaa kana garuu jaarmiyaalee siyaasaa sabaaf sablammoota gargarii gara 11 ta'an kan of keessaa qabu ABO irraa eegalee paartii warra Affaar wajjin dabalatee kan warra Somaalee keessa ni jira. Walaayittaa warri Agaw warri Aranaa Tigraay irrallee ni jira. Gara Kibbaatitti illee warri Walaayittaa fi warri Sidaamallee keessa jira. Akka biyyaatitti illee paartii Hibrat jedhamu Hibrat Itoophiyaa kan jedhamu ni jira. So paartiilee biyyoolessaa ta'anis paartiilee naannoo ta'anis paartiilee sabarratti ijaaramanis hanga ideoloojiin isaanii kallattiin siyaasaa isaanii federaalizimii sabdaneessaa hordofanitti waloodhaan waan hojjechuu dandeenyuuf gamtaan kun uumamee sochii bal'aa gochaatiin jira. Wanni kunis daran paartiileen biraatis itti dabalamanii sadarkaa itti bal'achuu carraa guddatu jira. Even sanbira dabree yeroo ammaa kana gamtaa paartiilee kana more formal goone waliigaltee bu'uuraa kallattii siyaasaa waloo waliin bocanne kallattii of dura waliin qabsoo waloo ittiin gaggeessuu dandeenyu irratti formalize gochuuf deemaa jira jechuudha. Galata barsiisa baay'ee yaada baay'ee nu ibsite keessa deemte mee nuhi yeroo ammaa kana karaa nagaatiin qabsaa hartu isin naannoo Oromiyaa irratti iddooleen isin amma itti waajjira bantanii dalagdan jira. Waajjiraalee meeqatu banaa jira amma waajjira keessa? Yeroo ammaa kana waajjiraalee 206 qabnu keessaa kunniin uguramanii haalan taanetti dhiibbaa mootummaa irraa nurra gaheen cufamanii waajjiraalee 3 qofa qabna. Even waajjiraaleen sunis ijoolleen achi keessa hojjettu haalli itti sodaachifamtu haalli itti dhiibbaan adda addaa irra gahu ni jira. Sanuma dandamatteetiin garuu ammallee socho'aatiin ni jirra. Kanumaan ol qabatee yeroo ammaa kana jireenyi akka malee qaaloftee jirti. Hawaasni keenya qaala'insa jireenyaa kana wal qabatee mirguma ofiituu waan gaafachuu dagate fakkaata. Mee isin akkamitti dammaqsaa jirtanis maal ta'ettanii yaaddanii qaala'insi jireenyaa kun dhiibbaa hawaasa keenya irratti fidaa jira moo hin jiru? Mee isin akka nama agartee biyya san booda bulchuuf deemtanittis akka nama hawaasa kana yaadee hawaasa kanaaf hojjetaa jirtanitti illee mee maal jettan dhimma kana irratti isin? Dhugaa dubbachuuf Oromiyaa keessattis ta'e akka biyyaatitti qaala'insi jireenyaa akka malee hamaa ta'e biyya keessa ni jira. Namoonni jiruu fi mo'achuu dadhabanii ilmaan isaanii waan nyaachifatan sadarkaa dhaban irra haalli gahan jira. Qaala'insi jireenyaa gama baadiyyaa jiraattota baadiyyaatiin qonnaan bulaan waan gurguratu gatii itti argachuu dhabuudhaan
warri jimaa gurguratu amma gara Harargee hawaasa keenya gara Harargee jiraatu jimaan isaanii akka irratti gatii hin baafne gochuudhaan shira irratti hojjetameen wanti isaan gurgurataniitiin bu'aan jimarraa argatan akka malee gadi bu'uudhaan jiruun isaanii haalli burkutaa'eetiin jedhe keessa jiru. Warri jiraattota magaalaa keessa jiranis jiruun akka malee qaala'uu isaatiin wanti alaa bitataniitiin ilmaan ofiitiin nyaachifatan qaala'uu isaatiin galiin keessattuu hojjettoonni mootummaa argatan akka malee gaxinnaa ta'uu isaatiin kiraan manaa akka malee dabaluu isaatiin namni maal nyaanna maal dhugna sadarkaa jedhutti gaafiin isaa akka malee gabbu'eetiin jira. San bira darbee baadiyyaa Oromiyaa hedduu keessa bakka buna oomishu bakka midhaan nyaataa oomishu fuduraa fi kuduraa adda addaa oomishu yoo ilaaltu keessattuu iddoowwan qamadii bal'inaan oomishanitti gatiin akka hin taanetti qamadii export goona jechuudhaan gatii akka hin taanetti gatii gabaatiin kan murtaa'e osoo hin ta'in gatii birrii hanganaatiin nutti gurgurtan malee haala kanaan gurgurtan malee jedhaniitiin haalli itti qonnaan bultoota rakkisaatiin turantu jira. Sababaa kanaan qonnaan bulaan tokko gatiin oomisha isaa akka malee akka gabbu gochuudhaan lammaffaa immoo gatiis haala gabaa murteessuun osoo hin ta'in haala bulchiinsi murteessuun gochuudhaan bu'aa qonna isaatirraa akka arganii haala godhamee rakkoo guddaa keessa jira. So hawaasni kun maaliif dhimma kana akka gaafii guddatti kaasuu hin jirre yoo jettu kaasaatiin hin jira. Garuu hawaasni kun gaafii inni kaasu akka barbaachisutti miidiyaa mootummaadhaan to'ataman yookaan miidiyaa biyya keessa jiraniin gabbaheetiin hin dubbatamu. Lammaffaa rakkoon even jiruuf jireenya qaala'insa jiruu caalu hawaasa qabateetiin hin jira yeroo ammaa kana. Namni dhaba nageenyaa irraa kan ka'e gabbaheetiin nagaan galee ilmaan kiyyatti galaa. Gabbaheetiin namni nagaan deebi'uu danda'a. Manaayyuu baheetiin dalagachuu danda'a. Sadarkaa jedhu irra gaheetiin hin jira. So dhimmi qaala'insa jireenyaa sadarkaan isaa sekandarii ta'ee jira. Sadarkaa gabbaheetiin maaliif wanti ijoo ta'e dhimma lubbuuf jiraachuu fi jiraachuu dhabuu irra waan gaheef wal waraansi biyyattii keessa jiru waan babal'ateef sababa kanaan dhimmi qaala'insa jireenyaa odomaa gaafii ijoo ta'ee jiru keessa caalutu hawaasa harkaa qaba. Sababa saniin na fakkaata. Galatoomii barsiisa ati ogeessa barnootati hoggansa siyaasallee kennaa harta yeroo ammaa kana gaafii kritikaalite kan namni waan argin keessattuu dhimmi barnoota dhimma fuuldura nama tokkoo dukkaneessu jechuudha jenereeshinii ajjeesu dhibbeentaa keessaa parsantii 3 yoo dabalu University jiran kanatti maaltu itti barsiifamuuf deemalle dhuguma isin barsiifna moo kan adamee xiqqashoo ibsa kanaali wanti ta'aatiin hin jiru waan nama gaddisiisaati maaliif sirna barnootaa biyyattii kennaa akka malee burkutaa'eera cabeera caba sirna barnootaati hawaasni sirni barnootaa isaa cabeetiin hin jedhe immoo akka hawaasatitti survive gochuun itti ulfaata maaliif barnoota jechuun adeemsa dhaloota haaraa ittiin qartee baaftu lammii kan kee ka of duraa ka biyya fudhateetiin bulchu ka biyyaaf dalagu ka ittiin bu'teetiin baaftu. So barnoonni cabee sirni barnootaa cabe jechuun beettis sabnis cabee jira jechuudha. So yeroo ammaa kana haalli itti ibsamu barattoonni maybe dhibbeentaa 5 dhibbeentaa 3 yeroo ammaa kana kan dabraatiin jiran dhibbeentaa 97 barattoonni qormaata biyyoolessaa dabruu dhabuudhaan sadarkaa yuunivarsiitiitti illee seenanii barnoota isaanii sadarkaa olaanaa itti fufuu hin dandeenye irra gahaniitiin hin jiran. Wanni kun maalirraa ka'e yoo jettu jalqabuma sirna barnootaa irratti investimentiin gaggeeffamaatiin hin jiru. Qulqullina barnootaa eeguu irratti naamusa barattootaa kabachiisuu irratti deebi'ii immoo barattoonni erga barumsa fixaniitiin jedhanii waan baratan saniin dalagaa keessa seenaniitiin entrepreneurship haa ta'u qaramanii hojjetu haa ta'u sadarkaa adda addaatitti waan barumsa kanarraa bu'aa arganna waan jedhu abdii murachiisaa waan ta'eef unemploymentiin akka malee waan babal'ateef namoonni hataniitiin jiraachuu irra filatu
dhaloonni akka barumsaan successful ta'eetiin modeela gaarii akka hin godhanne namoonni barataniitiin jedhan sadarkaa guddaa yoo gaan argu namootuma waan adda addaa hawaasa sobaniitiin haala adda addaatiin haala hannaatii fi saamichaan yoo abbaa qabeenyaa ta'an waan arguu fi barumsarraa maal argadhaa kan jedhu yaada akkasii fudhateetiin lammaffaa barsiiftonni yeroo ammaa kana jiruuf jireenya isaanii yoo ilaaltu waan nama gaddisiisaati. Wanti isaan argatan kiraa manaatis sadarkaa kaffaluu hin dandeenye ilmaan isaatis waan ittiin nyaata bitaniitiin nyaachisuu hin dandeenyedha. Waggaa 10 fattiin mindaan barsiisotaa mindaan akka walii galatti hojjettoota mootummaa wanti fooyyeffamee hin jiru significant kan ta'e yeroo ammaa kanattis mindaa fooyyessineerra jedhameetiin kan ibsame qaala'insa jireenyaa biyya keessa jiruun completely kan wal hin madaalle sadarkaa qoosaa fakkaatutti kan ibsamudha. So barsiistonni hamileen isaanii cabaadha. Barattoonni barumsarraa bu'aa arganna jedhaniitiin hamileen ittiin fedhii keessotiin socho'an hin jiru. Deebi'i immoo sirni barnootaa qulqullina barnootaa investmentiin barnoota irratti gaggeeffamu akka malee gadi bu'aa ta'uu isaatiin wannoonni kun hundi sirna barnootaa kennaa akka cabu godhan barattoonni illee akka sadarkaa ittiin dabran akka malee akka xinnaatu godheera. San bira dabree immoo tarkaanfiin ministeerri barnootaa yeroo ammaa kana fudhatutti jiru. Bakkeen sirni barnootaa kennatti cabe sadarkaa gadiititti ta'ee odoo jiru. Bakkeen sirni barnootaa kenna itti qaawwa godhateetiin jedhee hamilee barsiistotaa qulqullina barsiisotaa fi sirna barnootaa eeguu keessatti ta'ee odoo jiru isaanii exit irratti sadarkaa dhumaati irratti eeggataniitiin qormaata biyyoolessaa yeroo tokko kennamu qofaani qulqullina barnootaatis eegsisuuf yookaan haala barnoota biyyattii kanaa fooyyessuudhaaf haalli itti deeman ni jira. Kuni sadarkaa poolisii odoo irratti sirnaan itti yaadamiin konsiikwensiin isaa maal ta'uu danda'a kan jedhu odoo irratti yaadamiin tarkaanfii fudhatameedha. Kun immoo spiraal effect qaba, dominoo effect qaba. Barattoonni maal godhaa baradha. Ibalulleen kun barateetiin manatti hafee akka jedhan godheera. So silaa sirna barnootaa rakkoon isaa bu'uurri eessa ka jedhamu qoratame jalarraa kaaseeti ka fooyya'aatiin dhufu. Haalli to'annallee sadarkaa jalarraa kaasee elementary irraa kaasee kindergarten irraa kaasee sadarkaadhaan fooyyessaa deemuudha malee dhaloota sadiitu yeroo ammaa kana marsaa sadii qormaanni gaggeeffame dhaloonni sadii namoota barattoonni kumoota dhibbaan lakkaa'aman yeroo sadiif haala hojii keessaa bahanii abdii murataniitiin yakka adda addaatis abdii murataniitiin biyyaa bahuu keessattis dhaloonni sadii sadarkaa kufaatii hin taane keessa seeneetiin jedhee jira. Kun gaa kufaatii barattoota keenyaa qofa osoo hin ta'in kufaatii hooggansa barnoota biyyattii kanaa kufaatii sirna barnoota biyyattii kanaa kan ifatti mul'isudha. Galatoomii barsiisaa kana gaafa illee gartee ogummaa barumsaa sirna kana keessa waan jirtuuf barsiisaa waan jirtuuf waan isin itti dadhabdan immoo firii argachuu qaba waan ta'eef gaafii kana isin gaafanne mee kabraa sirri yoo laallu yoo biyya arlallee jiraanne gartee maatiin kennu hundi biyya jira. Rakkoon nageenyaa kun akka malee sodaa hamaa namni bahee galuu dadhabaa jira. Kan isin akka gartee dhaaba kafaa'oo karaa nagaatiin qabsaa'uutti nageenyi kun maal fala argata jettanii ittiin yaadaa jirtame akkamitti maaltu ta'uu qaba jettanillee. Gaariidha. Isinuu karaa nagaatiin qabsaa'uu fi nageenyi kun jiraachuu qaba. Nageenyi kun jiraachuuf immoo maal qooda ba'aa jirtan isin? Jalqaba irratti qabsoon karaa nagaatis haa ta'u sirna dimokiraasii ijaaruudhaaf bu'uurri siyaasaa tasgabbaa'ee qabaachuu barbaachisa beekti takka. Siyaasaa tasgabbaa'ee qabaachuuf immoo aadaan siyaasaa wal dhabdee siyaasaa ittiin furani aadaa siyaasaa ammayyaawaa aadaa siyaasaa sivilaayis ta'e qaroomina kan qabu ta'uu qaba. Wal dhabdee siyaasaa kenna wal dhabdee waliigaltee yaada falmii siyaasaa waltajjii siyaasaa irratti barcuma mariitii irratti haalli itti sirna dimokiraasiitiin falmattee dorgomtee yaada kan kee gabaa siyaasaa ummataatti dhiyeeffattee gabaa siyaasaa keessatti hawaasni waan kee barbaadu keessaa bitee kan barbaanne immoo gatii dhabsiisee filannoodhaan kuffisu
bilisa ta'ee jiraachuu danda'uudha qaba. Haalli biyya keenya keessa jiru aadaan siyaasaa waggoota dheeraaf gangalataatiin dhufe aadaa siyaasaa morkattoota kan kee balleessite addatti aangoo to'atanii wal dhabdee siyaasaatis humnaan mariidhaan ilaa fi ilaameen osoo hin ta'in humnaan furachuudhaatu waggoota dheeraaf itti fufe. Yeroo ammaa kanallee waltajjii siyaasaa keessatti wal dhabdee uumame ilaa fi ilaameen mariidhaan daayiloogiidhaan furuu manna gara wal waraansaatii fi civil waritti haalli itti deemame Oromiyaa qofa osoo hin ta'in Itoophiyaan guutuun waraana akka malee keessa yeroo jirtutu jira. Kana keessatti gaa nuti sochiin keenya akka malee uggurame haalli itti socho'u irra sochiin keenya akka malee uggurameetiin akka malee restricted haalli itti ta'etu jira. Kana keessaa akka baanu kaafaawwan akka jaarmaatti waltajjiin siyaasaa akka bal'atu political space keessatti socho'uun akka bal'atu dhimma dippiloomaasiitiin hojii bal'aa gochaatiin hin turre humnoota wal waraanan humnoota mootummaatii fi warra mootummaa kana humna waraanatiin aangoo irraa buusuuf socho'an yaamicha karaa nagaatti akka deebi'aniitiin marii godhan dhiibbaa guddaa gochaatiin hin turre haga taatee tattaaffiin Tanzaaniyaattis haa ta'u iddoo adda addaatitti mariidhaan furuuf godhame yoo eegalamu nutis wanti kun waan jajjabeeffamu jennee gammachuu keenya ibsannee wanti kun daran akka jabaateetiin itti deemu dhiibbaa gochaatiin hin turre jira. Gama biraatiin dhiibbaa mootummaa biyyaati irratti illee dippiloomaasiidhaan goonu dabalata. Humnoonni nagaa biyya keessa jiran akka sagalee ofii dhageessisuu danda'an miidhaa nama saba keenyarra uummata irra gahaa jiru akka gabbaaniitiin uummataaf dubbachuu danda'anii waltajjii adda addaa uumneetiin socho'aatiin hin jirra. Gama saniin ibsamuu ni danda'a jechuudha sochiin keenya. Galatoomii barsiisaa. Daawwattoota keenya sagantaa waa'ee ilaalaa kenna ka barsiisaa Sultaan Sheek Qaasim wajjin taasifnu itti fufee jira. Muuziqaa ce'umsaa kana booda walitti deemna. Egaa gaaffii deebiin kenna ka barsiisaa Sultaan Sheek Qaasim waliin taasifnu ka guyyaa irraatti fufaa. Egaa barsiisaa mee biyya san bulchuuf dorgommii keessa seenuuf yoo nageenni jiraate deemaa jirtanii yeroo ammaa kana biyyi teenya Itoophiyaan biyyi jedhamtu suni naannolee ofii wajjin akkam nageenni isiin qabdu maal fakkaata? Yoo politiksiin isii akkam yeroo ammaa kana? Yeroo ammaa kana akkamitti ilaaltan illee akka faawwatitti? Yeroo ammaa kana haalli hariiroon Itoophiyaa akka biyyaatii fi hariiroon biyyoota ollaa wajjin jiru hariiroo nagaa irratti ijaaramee miti. Hariiroo wal sodaachuu, hariiroo wal balaaleffachuu, hariiroo geopolitikaalii Itoophiyaa marsaniitiin rakkoo addaa keessa galchuudhaaf sochiin godhamaa jirudha. Wanti kun immoo waan tasa ta'ee miti adeemsa keessa sadarkaa amma jiru keessa galle Itoophiyaan seenaa keessatti gaanfa Afrikaatitti akka ankar bu'uura jedhamteetiin yaaddamti. Bu'uura tasgabbii utubaa tasgabbii naannichaatitti ilaalamti. Sadarkaa dhiibbaa dippiloomaasii biyyattiin qabduun sadarkaa baay'ina uummata isii qabduu fi sadarkaa dinagdee isiitiin akka gaanfa Afrikaatitti biyya guddaadha. Saba guddaa of keessaa qabdi kan sadarkaa sanitti beekamti. Yeroo ammaa kana garuu sadarkaa san hin qabdu. Even hariiroon biyyoota ollaa wajjin qabdu hariiroo walitti bu'iinsa fi wal shakkii fi wal sodaa keessa ittiin seene sadarkaa militarii sochii waraanaatiif illee waan qophii fakkaatu haalli itti argamu jira. So wanti kuni maybe adeemsa dippiloomaasii mootummaan biyya keenyaa hordofaatiin tureen
maneuver warri ollaa kennaa maybe ka fagootis ka dhiyootis faayidaa biyyoolessaa nuti qabdu faallaa kan ta'anis humnoonni jiran biyyoonnis ni jiran so humnoonni fi biyyoonni faayidaa biyyoolessaa nuti qabnuun faallaa qabanii tarkaanfii dhiyeenya kana fudhataniin sochiin hariiroon biitti kenna qabdu ka biyyoota ollaa ishee wajjin akka boora'u ta'eetiin jira dogoggora dippiloomaasii mootummaan yeroo ammaa kana aangoo qabateetiin jedhe hojjeteenis qaawwa diinonni kenna humnoonni faallaa biyyoolessaa nuti qabnuun socho'an qaawwa argataniitiin akka humna nuun faallaa ta'e faayidaa biyyaatis kan miidhuu danda'u akka ijaaramu akka booldi ta'aniitiin ba'an haalli godhamaatiin jiru ni jira so rakkoo hin taane keessatti seenaatiin jirra sodaan waraanaa duumessi waraanaa naannoo gaanfa Afrikaatitti guddachaatiin jira kana keessaa bahuudhaaf immoo biittis mirga isii keessattuu galaana diimatti access gochuudhaaf immoo port argachuudhaaf sochiin isiin gootu sochii seera qabeessaa seera idil addunyaatis haala kabajeen even bu'uura hariiroo faayidaa waloo biyyoota naannoo ollaa ishee wajjin jiruun irratti kan bu'uurfame wal hubannaa saboota biyyoota lamaanii fi mootummoota biyyoota lamaanii fi ollaa ishee wajjin kan ibsu ta'uu qaba. Sadarkaa san kan eeggate yoo kan hin taane taate sadarkaan amma itti deemamaa kallattiin itti deemamaatiin jiru akka shakkiin biyyoota jidduutti uumamu waan godhuuf sodaan akka hin taane waan uumamaatiin hin jiruuf biyyoonni sunillee garan taanetti Itoophiyaa irratti kara diina ta'utti haalli itti deeman ni jira. Wanni kun akka biyyaatitti akka paartii biyya keessa socho'utti akka immoo biyya dhimmi biyyaa isa yaachisutti hedduu yaaddoo keessa nu galcheetiin jira jennee galatooma barsiisaa nuyi gaafii kenna xumurree jirra yaani na hafe jetta yoo jiraate carraa dhumaa isinii kennina galatooma just ergaa lama dabarfachuu barbaada kan jalqabaa miidiyaan akka miidiyaatti hawaasa tokkoof ija kurras hawaasa hedduu deeggaraa hedduu rakkoo isaa gabbaaseetiin dubbachuuf mari'ateetiin immoo rakkoo saniif furmaata kaayachuuf illee miidiyaan meeshaa qabsoo guddaadha. Hawaasni miidiyaa akkanaa miidiyaa akka keessan Oromiyaa Freedom Media kana jajjabeessuu qaba. Sadarkaa adda addaatitti deeggarsa isaatis agarsiisuu qaba, hordofuu qaba. Miidiyaan kun akka daran babal'ateetiin jabaatu gaafii ummataatis akka ifatti bal'inaan baaseetiin agarsiisuu danda'u aadaa saba keenya afaan saba keenya akka bal'inaan guddachuu danda'u gochuu irratti shoora guddaa taphata waan ta'eef miidiyaa kana akka uummanni keenya deeggaru ergaa ni dabarsina. Kan lammataa yeroo ammaa kana nuti akka KFO'tti hawaasa biyya alaa jiru kana bal'inaan deemneetiin mariisisuu haala biyya keessa jiru hubachiisuu fi kallattii siyaasaa kennaa irratti bal'inaan ergaa dabarsaa jirra. Community dialogue engagement gochaatiin jirra. Yeroo ammaa kanas kan karoorfaman magaalaa Seattle keessa jirrutti kan sagantaan qopheeffamaa jira. Magaalaa Portlanditti illee Washington DC'tti illee qopheessaatiin jirra. Hawaasni keenya illee bal'inaan baheetiin achirratti akka hirmaatee gama keenyaan waan jiru akka hubachuu danda'u akka baruu danda'u ergaa nuti dabarsinus akka nu caqasu gama isaaniitiin illee gaafii qabanis akka dhiyeessaniitiin waa'ee biyya keenyaa waa'ee hawaasa keenyaa waa'ee qabsoo keenyaa akka mari'achuu dandeenyu hirmaannaa keessan cimsaa ka jedhu ergaa dabarsa. Hedduu galatooma isinillee waamicha Oromiyaa Freedom Media isinii taasise kabajanii istiidiyoo keenya dhuftanii seenafillee nama Oromiyaa irraa yeroo jalqabaa dhufe gaafiif deebii Oromiyaa Freedom Media istiidiyoo isaa dhufe gaafiif deebii taasise keessaa nama tokko fi galatooma isinis. Egaa kabajamtoota daawwattoota hordoftoota Oromiyaa Freedom Media sagantaa waaree ilaalaa kenna guyyaarraa ka barsiisaa Sultaan Sheekh Qaasim waliin taasifne dubbi himaa KFO waliin taasifne kanumaan xumurraa waan nu daawwattaniif galatooma isiniin jenna.